raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa karaa marsariitii independent oromiyaa.org 7:2 kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii haqaan buluu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kanaaf bal'isuufis hojjeta. Birmadummaan oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. Arri jimaata baatiin caamsaa guyyaa 4 barri bara 2018 fulaadhuma irraan caqasaa jirtan cufatti nagaan keenya isinaa ga'u dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa jaallatamu galchumni nagaa kan isan yoo ifate ana xiiqii dhugaa saatii oduu keenya guyyaa irraan isan dhageessisa. Hayyamni saaminsa warqee laga dambii dhaabbata meedirookii fi haaromsa muusaa balaaleffatuun warraaqsi uummataa godina gujiitti eegalee gara godinoota oromiyaa kanneen birootis babal'atuun jimaata irraa godina wallagga ba'aa magaalaa naqamteetti mormii fi balaaleffannaa jabaan uummata oromoo magaalaa naqamteen geggeeffame oluu himan jiraattonni. Mormiif balaaleffannaa haaromuu hayyama meedirookiin walqabatee dho'ee dhaamsuuf kan bobbaafaman poolisoonni oromiyaa fi agaaziin mootummaa kurnifataa wayyaane qeerroo magaalaa naqamtee goolaa kan oolan yoo ta'u warraaqsa uummanni oromoo magaalaa naqamtee geggeesse keessas qaamota saaminsa geggeessanii fi mormii uummataa golan keessa makuun jeequmsa erga uumanii booda dhaanichaaf boombii himimmaanessuu uummata irratti a'uun qeerroo oromoo magaalaa naqamtee loltoonniif poolisoonni oromiyaa dhaanaa oluu himan jiraattonni. Shiraa warraaqsa oromoo magaalaa naqamtee jeequuf addaan facaasuuf godhame kana keessaa arki OPDO olaantummaan kan keessa jiru ta'uu fi kana duras warraaqsa oromoo laamshessuuf sabboonummaa kijibaan oromoo moosuuf carraaqutti ka turan aangawoonni OPDO dhiyeenya wal dhufan arras akkuma kaleessaa ergamtoota diinaa ta'uu odeeffannoo jiraattonni magaalaa naqamtee irraa kennan kan mul'isu ta'ee gaaffilee ijoon magaalaa naqamteetti qeerroon kaafame immoo dhimma haaromuu hayyama saaminsa albudaa meedrook dabalate gaaffiin oromoos kan haaromsaan deebi'u waan hin taaneef uummanni oromoo amma galma qabsoosaa dhugaa ka walabummaa oromiyaa fi bilisummaa mataasaa dhugoonfatu ga'utti warraaqsa walirraa hin cinne finiinsuun furmaata dorgomaa hin qabne ta'uu ka dubbatu oromtichi magaalaa naqamtee irraa odeeffannee akkas jechuun dubbata. Dhaabii OPDO fi uummatni walii galaniira jedhamee miidiyaa irratti fi ofiinis lakkisaa turan. Garuu har'a guyyaa kanaa sa'aatii shanii fi ji'a kana gidduutti qeerroon naqamte galmii caatii siyaasisa dhiyeeffachuu bakkee ba'utti osoo isaan gaaffii tokkoon gaafatanii yeroo xixiqqoon biidhaanii uummata tasisaasantu argama. Duratti yeroo obbolaa Magarsaa taayitaa qabatanitti mirga isaa falmachuu fi qeerroon Oromoo yeroo inni karaa cufee jedhetti poolisiin Oromiyaa kun bira jirra wajjin hojjenna yeroo isaan jedhanitti har'a immoo deebi'anii itti galagaluudhaan uummata keenya irratti dhiibbaa fi sharrii guddaa dhagaa jiranidha. Haa ta'u garbummaa kana hin dandeenye irratti garee jira. Uummati kun kan inni barbaadu waa'ee OPDO waa'ee wayyaanee bulchaa yookiin taane bilisummaa barbaada uummata Oromoo yoomiyyuu. Garuu namoonni akka isaanitti wanta OPDO'n ni bulchaa jiru yookiin immoo OPDO'n buluuf kaayyoo kan nutti fudhatu garuu karoota qeerroo Oromiyaa kana miti. Mee qeerroon magaalaa naqamtee har'a gaaffii attamiiti kan isaan kaasaa oolanii dhaadannoo attamiiti kan isaan dhaggeessisaa oolanii. Gaaffi tokkoffaan waa'ee shaakkisa sanaadha. Lammaffaan immoo uummati Oromoo bilisummaa barbaada malee nama miti. Ammayyuu qabsoon keenya qabsoo abbaa biyyummaa kan jedhuudha. Lammaffaa immoo deebi'e poolisiin Oromiyaa fadimaagistaaniin Oromiyaa haptiidha jedhee sobduudha jedhee dabarsaa ture qeerroon. Oduudhuma ol fakkaatuun warraaqsiif balaaleffannaan hayyamni saaminsa albudaa warqee laga dambii meedrookiif haaromfamuun walqabate mormiin tibba kana godina gujiitti eegale ammas daran jabaatee kan itti uufee jiru dhaamsuuf mootummaan kurneeffataan wayyaane poolisoota oromiyaa itti bobbaasuun kan uummata oromoo irratti tarkaanfii fudhachiisaa jiruu fi oromoonni danuunis miidhamuun yeroo ammaatti hospitaalatti kan argaman ta'uu himan jiraattonni.
mootummaan kun ifataa wayyaanii gama tokkoon uummata oromootti poolisoota ofiitti bobbaasuun dararaa irratti raawwataa kan jiru gama biraan ammoo namoota muraasa gara godina gujiitti erguun jaarolii oromoo gujii waliin maree kan eegalee jiru ta'ullee mormiif waldura dhaabbannaan ergamtoota wayyaanii fi jaarolii oromoo gujii gidduutti humame ammaatee jiraatuu fi walii galtee tokkorrallee kan hin ga'in jiran ta'uu kan dubbatu oromtichi gama si odeeffanne tokko dararaa poolisoota wayyaaniin uummata oromoo irratti gaggeeffamaa jiruu fi murannoo uummanni oromoo kan ofiitti abboomuuf qabus kan dubbate namni kun kana boodas uummanni oromoo sobaa fi sossobbaa diinaaf osoo gurra laanne walabummaa biyya isaa oromiyaa mirkaneeffatutti fuuleffatuun warraaqsa walirraa hin cinne finiinsuun fala tokkicha ta'uusaa akkattaanu kanatti dubbata oromtichi godina gujii aanaa sabbaa booruurraa odeeffannoo raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaaf kenne kun. Warraaqsa uummataa godinaalee gujii kanatti ka'e kun guyyoota lamaan dabran keessatti haala ho'aa fi haala wal fakkaatuun iddoo baay'atti warraaqsi jajjabaa nam hundinuu iyyuu wal qabatee kan ka'e. Waan kanaaf sababa guddaa kan ta'e haaromfamuu laga dambii kanaa bifa wal fakkaatuun qindaa'anii akkasi ka'uun isaanii sun immoo akka namoonni hedduun irraa rifatan taasise. Kan immoo falmii guyyaa lamaan dabre kanarraa dhufachuu dandeenyu uummanni hadhaas boruus mirga fi kagaafateef hanga deebii argatutti miidhaa isarra dhaqqabee hanga fala argatutti akka inni hin cadhifnee fi akka inni falmatu. Amma immoo kaleessa irraa jalqabee tasgabbeessuudhaaf yaalamaa jira. Namoonni hedduun akka tasgabbeessanuuf gara Oromiyaa irraa kan ergamanis jiru. Jaarotii adda addaa kallattii adda addaatiin wal qabsiisanii mari'achiisaa jiru. Haa ta'atu immoo hidda ammatti jaarotiin abbootii amantaa sunillee isaan mutuu dhaabachuu jiru. Rakkoon tun furamuu qabdi. Rakkoo waggaa 20 oliiti. Dubbataa turre, obsinee turre. Amma immoo obsa kan inni isaan wallaalcha seetanii hanga har'aatti miidhaa fi miiccaa jirtu qabeenyi keenya saamamaa achirraa immoo qabeenya saamanii sun ta'e lubbuu kaffalaa jirra. Waan jedhamaatiin warroota naannoo irraa ergamanis fuuldura dhaabbachaa jiranii jechuudha. Haalli jiru kana fakkaata. Akkasumas sadarkaa aanaa fi haga godinatti qeerroon hidhaman jiru, jaarotii hidhaman jiru, abbootii amantaa hidhaman jiru. Kanas immoo bakka tokko tokko gadhiifamanii jiru. Haa ta'u immoo bakka hedduurratti namoonni qaramanidhaa darbataman higammaachuma jiru jechuudha. Qeerroon gaafachaa jira qabsooteennatti humna. Nuti haqaaf qabsoonni reebichi hidhaan nurraa haa dhaabbatu. Naannaan hidhinaa koottan wajjin qabsaa dhugaa dubbadhaan wajjin dhaabbadhaa. Addan baanuu jedhaa jiru namoota nama hidhaa jiran kanaan qeerroon. Egaa gama tokkoon haala jiru tasgabbeessuudhaaf qaamonni Oromiyaa irraa dhufanii jiru haa ta'uuti jaaroliin Oromoodhaa dura dhaabbachaa jiru jette. Gochaan akkanaa kun haaluma walfakkaataa deemaa ture gannoottan 26-27 darban kana yeroo uummanni Oromoo ka'ee falmatu jalqabu OPDO irraa afaan tolan itti erganii ittiin Oromoo goyyoomsu. Mee kana booddee jara kana dhaggeeffatuun bu'aa maalii qaba? Tasgabbaa'aan kun aga yoomitti tasgabbaa'u? Du'aa tasgabbaa'uun kun maal barbaachise? Jara kanaa waliin ijaarummaa taa'uun furmaata maalii fiddeettee yaadda? Kanarratti tokkoffaa gochoonni ijaarotii gulaanis ta'ee hoogganoota biyya kana bulchanidhaan gulaan wanti ta'aa jiraa fi tasgabbeessinaa nageeya buufnaa nageenyi waan hundaa maal ilaalin maqaa nageeyaatiin uummata kana sobaa waggoota dheeraaf turanii jiranii. Yeroo uummanni kun ho'ee ka'ee gaafii qaba tana barbaade jedhu uummati qo'ee dura qabaniiti uummata kana deebisanii uummatuma kanaan kan qabanii jechuudha. Istiraateejiin warra kanaa uummata keessa jaarotii fuudhanii jaarotii sana uummati qo'ee ittiin amansiisanii gaddeebi'anii uummata bal'aa dur dhaabachuu walta buusuu nama gargar qoqqoodanii achiin ilaalcha jiru kallattii tokko qabsiisanii yookaan nama tokko fe'anii achiin duuba uummata kana gargar qoqqoodanii namoota akka beektaa silaayu walii galtee hin qabne jedhee jibbaatti taa'u taasisuudha istiraateejiin isaanii. Kun immoo waggoota asiin dura turan hundumaa kan itti fayyadamaa turan yeroo ammaa kanas kanuma yaalu jira warri kun. Haa teetu amma uummanni keenya waan kana hedduullee hubatee jira. Ifuma gula deebi'ee warra kana wajjin ta'ee marataa jira malee waan kana hundumaa hubatanii jiran. Haa teetu poolisuma Oromiyaati kanadha nama hidhee nama dhaanaa jiru nama darbaa jiru. Maaliif akkana gootanii nuti bari isin wajjin qabsaa'u malee isin wajjin mirga keenya gonfachuu malee qabsoon nuti gaggeessinu isinillee hammatu malte kan jedhu kan inni gaafattu immoo hamma qaamni orma ta'e isin bira tarkaanfii hedduutuu tarkaanfii fudhata. Haa jedhuun warri waan kana dalagaa jira. Garuu galma keenya guddaa sanii wal qabsiinnee yeroo laallu haalli jiru ammas akka duraa sanii waliin dammaqinna hedduu jira. Uummanni waan hedduu hubatee jira. Pireezidantiin 80 ol uummanni waan isaan dubbatanuu istiraateejii warra waggaa dheertuuf sobe kan hubatee jira. Kallattiin har'anuu riphee lolaa keenya keessummeessanii nuu jabaadhaa jedhanii bira dhaabbachuu babal'achaa dhufee jira. Uummanni akkaataa isa ittiin cabsaa turan hubatee jira.
haa ta'u ammas namoonni fedhaaf dantaa adda arma keessa qaban karaa daldalaatiin karaa amma adda addaatiin bitaman jiru. Warruma kanatti deebi ammas ergamaa jira malee uummanni bal'aan dhugaa hin dubbanne kaayoo bal'oo duraan qabnu sanii fi garaa bal'ifatee kaayoo san qofan nu baatee hubatee jira jechuudha yeroo ammaa. Kanaaf boruus iftaanis qabsoon guddoon uummanni keenya ittiin deeme ittiin injifachuu malee isuma duraa isuma ganamaa san ta'u uummanni keenya pirezidaantii guddaadhaan hubataa dhufaa waan jiruuf dhugumaan sobaa fi istiraateejii ittiin mijeessaa turan kun immoo akkaataa uummata keessa jirurraa hubataa jirutti cabaa waan dhufaa jiruuf hin milkoofna yeroo gabaadduu keessa jedheetti amana. Tole ulfaadhumee uummanni keenya ittiin deemaa jiru kaayyoo galma qabsoosaa akka duraanii sanaa jette. Kaayyoon yookaan galmi qabsoo Oromoo inni duraanii kan Oromoon waloodhaan irratti olii galee ittiin tarkaanfataa jiru kun isa kami? Galmi ganamaa kan uummanni Oromoo qabsoo tureef bilisummaadha. Bilisummaa nama dhuunfaa, bilisummaa biyyaa, bilisummaa Oromiyaati kaayyoon ganamaa. Bilisummaan sadarkaa dhuunfaarraa jalqabaa jechuun tokko ilmi namaa yaada sammuu isaatiin bilisummaa qabaachuu qaba. Waan fedhe hojjechuuf, waan fedhe dubbachuuf, akka barbaadetti yaaduuf bilisummaa yaadaa barbaada akka dhuunfaatti jechuudha. Asirra dabree immoo bilisummaa uummataa uummanni bal'aan fedhaaf dantaa isaa osoo silaayyoo miidhaarra jirraa miiccarra jirraa jedhee amanoo osoo hin taane ofii isaatiif mirga kiyyaan kabachiisaa ofii isaatiif hin dhaabadhaa hin dubbadhaa mirga kiyyaan falmadhaa mirga isin qabaa naafi malta jedhee sadarkaa san uummanni bal'aa yeroo ka'e akkana gaafii gaafatu mirga fiitiif du'u kun bilisummaa sadarkaa sabaatitti dhufaa jiru bilisummaa biyyaa kan jennu immoo biyya birmadoomte qabaachuudha. Kaayyoon ganamaa kan Oromoon deemtuuf isuma taana kan hubaaftu tanuma jedhaniiti uummanni bal'aan kan hubatee kan keessa isaatti amma biqilaa jirti. Dhumarrattis godina Shawaa Lixaa magaalaa Ambootti warraaqsa barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Amboo kamisa kaleessaa finiinsan bittinneessuuf poolisoonni wayyaanee mooraa yuunivarsiitii itti seenuun barattoota irratti boombii imimmaanessu a'uu tarkaanfiidhaanichaas irratti raawwachaa kan oolan ta'uu odeeffannoo maddeen keenya gamasii arganneen beekuun danda'ameera. Warraaqsiif balaaleffannaan haaromuu Hayyama Meedrookiin walqabatee barattoota yuunivarsiitii Amboo damee awwaaroon roobiidheen gaddaa eegale kamisa kaleessaas jabaatee ittuufee ooluu ka dubbatu oromtichi magaalaa Amboo irraa odeeffanni kun simannaa muummicha ministeeraa impaayera Itiyoophiyaa Dr. Abiyyiif magaalaa Ambootti ta'es attamitti akka ilaale kan himu namni kun gaaffii xiqqoo irratti fuuleffatuun aarsaa guddaa kaffaluurras falmaa walirraa hin cinne finiinsuun ijoo qabsoo sabichaa isa ta'e walabummaa Oromiyaa yoo mirkaneeffanne gaaffiin Oromoon qabu cuftuu walabummaa Oromiyaan kan deebi'u ta'uus akka taanu kanatti dubbata. Oromtichi magaalaa Amboo irraa odeeffannoo raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaaf kenne kun. Yuunivarsiitii Amboo damee awwaaroodha kan warraaqsicha jalqabe. Wantichi kan inni jalqabe haaromuu Meedroo kan kaleessa Oppidoonii wanti kun haaromu jettee dhoodama dhamtee har'ammoo kaasuun tuffiidhuma uummata keenyarraa qabdu kan ta'edha waan jedhudha ka'anii jechuudha kan kaasanii jiru. Kaleessa bifuma tasgabbayyitii ture har'a xiqqoo reebichi kunis bira poolisiin federaalaa galee jeequmsaatti jijjiiramedhanii bittimsan. Kan biraan ammoo dhiyeenya kana gaafa Dr. Abiy magaalaa Amboo dhufe kan faayeffatan kan duukaa sirbanis jiru warri kaan immoo kan morman jiru galgaluma Abiy dhufee deebi'ee magaalaa Amboo keessaa dargaggoonni Oromoos hidhamaniiru. Egaa mee kanarraa maal hubatta uummanni Oromoos maal hubatu qaba? Dr. Abiy Amboo dhufuu isaanii uummata Amboo tasgabbeessina waan jedhu ilaalaniitu kan isaan qaroorsaniitu ka'anii. Uummanni gaaf sanaa harki baay'een kan inni bahee simate maal laata jijjiirama maal nuufida maal nu haasofsiisa maal dhageenyaadha. Gaaffiin uummanni Oromoo kaasaa ture immoo gaaffiin keenya isa kanaan gaaffii mirga abbaa biyyummaati. Qabsoon keenya inni boruus inni iftaanis kan inni ta'uu qabu maalii mirga abbaa biyyummaa wanta jedhu sanatti. Egaa kan itti jette uummanni Oromoo kan inni qabsaa jiruuf mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatudha. Kunis kan walabummaadhaan biyya isaa walabuunfate kan isaan itti abboome bilisummaan keessa jiraatuuti jette. Galmi Oromoo erga walabummaa Oromiyaa ta'e mee al tokko maaster pilaanii jennee al tokko Meedrook Itiyoophiyaa jennee yeroo ka biraa ammoo bishaan Amboo jennee wantoota akkas akkasii kanarratti xiyyeeffanne koloneeffataan immoo waan deebise fakkaatee nu goyyoomsee nu qabbaneessee al tokko qabbanaa uurra. Waan jalqabne tokko itti cichoomne amma galma sanaatti yoo finiinsine wayyuu. Dhugaadha namni keenya kan hubachuu qabu iddoo kana. Maaliifi qaleessa yoo ilaalle Meedrook dhaabbateera waan jedhudha kan dabaasaa turanii qaamoliin Oppidoo. Maalli har'a waanti ilaalaa jiranii laphee uummata Oromoo ilaalaa jiru. Boruuf ajandaan biraan kaa'achuudha.
kanaf qabsoon ummata keenya finiinee too bakka jedhame sana ga'uudhaan wal ijaaruun dirqamadha. Jalqaba galma keenya yoo beekne kaayyoon keenya inni guddaan mirga abbaa biyyummaa ta'ee too galmi keenya tata'eera taanaan bakka ga'umsaa keenya sana osoo hin ga'in dhaabbachuun barbaachisaa miti. Maaliif wareegama hin taane kaffaluun dhufachuun namni tokko gamni lama gaafa nu biraa wareegame yeroo sanatti immoo gaaffii biraa immoo ishee kana isin deebisnaanii akkuma nu gowwomsuudhaaf yoo deeman taate waanta gaarii hin taatu. Sababa kanaaf uummanni keenya baalita kibbaa kaabaa walitti dhufee ijaarsaan cimee wal dhaga'ee bifa qindaa'aa ta'een bifa ammayyaa ta'een bifa tooftaa diina keenyaa irrattiin aanuu dandeenyu deemuuti qabnaan jedha. Egaan dhaggeeffattoota keenya jaallatamu oduunitti guyyaa irraaf qabanne isiniif dhiyaanne kanuma gammaa ture. Haga sagantaa keenya guyyaa ittaanuun olitti deebinutti yeroo gaarii qabaadha.